الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله halkan kun halkan 29ti. Iddi waan akka jummaa fakkaattii guyyaan jummaa ida ta'uudha kan jedhamu jira. Duuba insha Allah waan ajaa'ibaa waan agarreerraa, waan tafakkurreerraa, arra biyya teenyarraa dargaggeessa xixiqqaa umraa dhufe kaarraan tana manguddoo fi warri ama 30 olii ka maallaqa qabu, dhiirti amata 40, amata gartee 45, ama 50, akkaawuntitti miliyoona meeqa gartee wali qabee taa'uun kayyoo gartee umraa hoottu wayita ja'anii naboo dalagaan tun ni facaati jedhu hanga qabuun Wallahi. dalagaan ni baddii ja'a. Wallahi saduu. Yoon gartee umraa dhaqee dalagaan tiyya ni baddii, mee amata dhufuun dhaqa, amata kaanis amatuma dhufuun dhaqa, amata kaanis amatuma dhufuun dhaqa odoo ja'uuti duniyaa irraa gala. Subhanallah. Akkasi warri fila. Akkasi wallahi rabbi. Akkasi duniyaa irraa gala. Allah. Duuba waan ajaa'ibaa waan barana gartee adda godhaa biyya teenyarraa irra guddaan dargaggeessa xiqqaa dhufe. Biyya hundarraa bar biyya hundarraa adda godha. Akkas akkas barana irra Itoophiyaan rikkaddi. Waan nama ajaa'ibsiisaa illaa duraa warri gartee nama amata 30 gadi 100,000, 200,000 faadha qabsiisaa beekama maallaqa. Dipoozita kaa'e. Dipoozita kaa'e. Baran ammoo ijoollee ama 25, ijoollee ama 22, ijoollee ama 20 asi gala. Ijoollee xiqqishoo. Wallahi. Ta gartee viizaa dhawattee umruma godhuu dhufte, ta ibaadaa godhuu dhufte, ta Suudiitti hafuun deemu. Amma sii galee? Tokko isaa hafuun deemanii siin jee, hafuun deeman ibaadaa goonee gallaa jaan. Duuba ijoollee xixiqqoo tana, yaa akhi, yaa ikhwaani, yaa warra ama 35, yaa warra amata 40, yaa warra amata 45, yaa warra amata 50, maal godhu jirtan? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa isinii kanne, maaliif haftan umraa tanarraa? Haya, hajji yoo dhaquudhaaf qophooytanii, hajjii dhaquuf qophooytanii, umraa hoo maaliif haftan? Duniyaan tun beeki, carraan akka gartee ati argattu, wallaahi yaa ikhwaani, waan ajaa'ibaa. Obboleeyyan keenya kattiyaan, obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru, biyya teenyatti aanee irra tokkoffaa namni hanqacoollootti arke ijoollee Itoophiyaa dhufteerra ijoollee Oromoo tagartee Riyaadii dhuftee hedduu. Ijoollee Oromoo tagartee Riyaadirraa dhufte hanga hin qabdu. Dargaggeessa babbareedaa kana, shamarran ajaa'ibaa kana Riyaadirraa wali qabamanii dhufan. Takka. Boo bika takka yaanii isin jee, guruppii nama 20, nama 30, nama maal asitti na barbaadanii asin na bira gartee dhufan. Allahu akbar. Tokkoffaa ummanni keenya laaladhu beeyta Somaalee tana ammallee yeroo hedduu ani Oromoo fi Somaalee tanaa waliif fidaa beeyta. Maaliif yoo naan jette, wallaahi siin jee, Walaaloon dhufte. Oromoon teenya salaataas gartee jabeessaa innee watti himu jiru. Mirqaana gartee yeroo soomana qofa mirqaanneeti, gizee soomanni bee salaanni hin jiru beeka. Kana geeffadhu qocolotati. Si galee? Wallaahi tana jabeessa tinaa siin jee. Sah. Walaaloon duuba gartee dubri isaaniitis dardarri isaanii gamana yattuu isaanuu, gamana yattuu isaanuu harama kana keessa gartee mongorree buleessa. Dhuga. Wallahi. Haya, dubartii takka Faqaraa ta jirtu afaan maal Oromoo jedhanii dubbattu. Faqaraa jirtu. Walaaloon jaan. Nutumaanu. Uno ani immoo akkasuma naan jaan warri Masrii taatu. Anta mineen jaan biyya Itoophiyaa jee, awoo bishaan nurraa cuftanii jaan, awoo isin warra bishaan nurraa akkas godhe jaan, aboo nuti bishaan isinirraa hin tuynu jee, si gala isiniif kennina bishaani, rakkoon hin jirtu. Gizeen ani Itoophiyaa yoon jeeqa bishaan wasa maqaa dhoon isaanis, awoo obboleessoo, awoo isin sammuun teessa hin dalaytu jaan, bishaan nu agamsitanii. Si galee? Harama keessa tanuma gartee anis gaa tumaan jira gartee, boo bishaan isinirraa hin tuynu, isiniif gallakifna. Si galee? Hanguma fayyadamu fayyadamu malee. Duuba gaas deebi ta ummata keenyaatti tasaa deebi. Barana duuba gartee namni keenya biyyarraa hedduu dhufe. Gammachuu guddoo akka takka akka baranaa agarree hin beeku. Umraan takka akka baranaatti gartee Itoophiyaa irraa namni dhufee hin beeku. Fi taariikh. Maaltu dhufe? Irra guddaa warra umrii isaanii 40 gadii dhufe. Wallahi. Itoophiyaa irra guddaan namni dhufe ijoollee amata 40 gadi. Kunoo doktoroota warra kunoo warra akka Fiilaa fa'aa, Doktor Ahmad fa'aa, Sigalee akkasii doktoroonni keenyaas hedduu dhufee. Doktoroota hedduu dhufe. Ijoolleen gartee ofiisa biiroo dalaydus hedduu dhufe. Dhuga. Baalasilxaana keenya Hojjettoota gartee mootummaa gurguddoon. hojjettoota Hooggantoonni gurguddaan. Hojjettoota hooggantoota Oromoodhaa gurguddaa asitti agarre boo maqaan dooynuuti maga dhufanii. Sigalee maqaan dooynu dhufanii jiran rabbi irraa haqee balu. Sigalee warra gartee yuunivarsiitii gurguddaa hoogganu. Sah. As jiranii siin jee maal irraa maqaa dooynaam. Sigalee rabbi gartee duratti haa oofu. Duuba gaa takka sani. Maal agarre yoo maal agarte sheekha yoonaan jette ijoollee amata afur warra amma umrii isaanii amata 40 gadi biyya teenya irraa qacooloo dhufan. Warri 45 fi 50 60 warri miiltenaroonni eegsa jira. 40 olii kun. Akkamitti maaliif afayyoo jette dalagaa duraa bada. Hojii duraa waliin laaqama. Dalagaa waliin duraa laaqama. Yaa akii dalagaa waliin laaqamtu hin jirtu. Gabiitu irrata. Akka Wallaahi inni yaadatti. Dalagaan akka inni yoo as dhufe dalagaan isaa dalan dachaa wanni inni qarshi 10 bite wallaahi gizee gale qarshi 70 gurgura. Laa shakka fi dhaalika hin shakkitan. Mee koottaa yaa warra gartee qabaattota gartee takka sani ergaa ergaan lamadaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru. Ala. Awustiraaliyaa, Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa warra State hundarraa. State hundarraa. Kanaadaa irraa hoo dhufanii ee dhufan. Amma kaambii nuti teenyu tana kaambii tanatti ijoolleen Ameerikaadhaa hedduu dhufe, Kanaadaa irraa hedduu dhufe, Awustiraaliyaas dhufan. Amma warri biyya alaa hoo maal jaan beektaa? Aboo nuti uzrii maal akkana dalagaas dhiifnee deemuu hin taanu. Aboo manni dalagaa dhiisee dhufe obboleessoo. Aboo pilaana godhadhu. Pilaana godhadhu. Koottaa mucaa xiqqaa tokko immoo Awustiraaliyaa irraa Mucaa agartee amata 12 bara dheengaddaa asi dhaqe jee. Baranaas kunoo asitti as deema. Ama 12 war mucaan. Haya bishaan mee ilaalaa mucaa kana duuba laal yaa obboleessoo. Duuba maaliif gartee namni kun qalbii isaa tana maaliif makkaa tanatti ni osoo har'a qalbii teenya makkatti hine du'aa'iin amma asii godhamtu tun yoo aamiinuma jenne obboleessoo imaanni keenya amatarraa amatatti chaarjii ta'a. Sah. Wallahi. Si galu jira. Amata irraa amatatti. Ati amma asii amma biyya asiif haaree moo haaree amati? Amma dura dhuftee? Ana immoo lammaffaa. Sooma Lammaffaa maasha Allah. Amma warri kafiilaa afaan ta duraati. Aboo asii si haa deddeebisu. Asii si haa deddeebisu gartee. Waa takka duuba gartee duuba beeytaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru. Hay. Aboo obboleessoo doolaarri wali qabde san koottu haa fidadhu. Fidadhuu koottu umraa tana koottu billaa aleeka. Umraa tana nafinaa umraa waajiba takkittiin duraa haya hajjii nafin mee lafuma tana gartee laali lafuma tana mee ziyaari lafa tana ziyaari duuba obboleeyyan keenya ka afaan kana dubbatu tokkoffaa biyya teenya ijoollee biyya teenya lammaffaa ijoollee riyaad keessa jirtu Heddumina dhufe. Sadaffaa warri gartee kakaafnu ijoollee teenya ta Ameerikaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa jirtan hedduu dhufe ammallee heddummaadhaa. Heddummaadhaa isin eenyuu gadi boo kottaa ibaadaa godhaa. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika humul muqarrabuun. Saabiqu wal dorgoma. Wal dorgoma addunyaan tun faayidaan qabdu maalleyni ati qabdu maalleyni akkaawuntii jiru san keetii mi beeka. Maalleyni kaarraan tana ati dhuftee umraatti goote. Maalleyni kaarraan tana ati dhuftee gartee hoteela ajaa'ibaa teessee hoteela ajaa'iba ajaa'ibaa kun fooqii duuba jiru tana gartanii tana duuba jiru tani gartanii halkan tokkotti doolaara kumaa jira. Hayyee muumma kiyyaati maallaqa eessa keessa koottu boo. Maal taate buleessa. Koottu wanni daleeydeef koottu rabbiin siif kan ati dachaa. Dachaa sii kan. Wallahi wallahi dhugaan baanaa. Waay maal taate boodiis. Bikka keessee as baasi maallaqa sodaatin yaa ka tiraaka oofu. Si galee yaa ka kaampaanii adda addaa qabu. Wallaahi wabillaahi dalagaan ta'e hin facaatu. Dalagaan ta'e si duraan battu. Yaa naggaadee biyya teenyaa. Yaa warra abbootii qabeenyaa koottaa. Nad'uukum khayritti isin yaamna. Wallaahi faayidaa umraa tanaa dhuguma takka dhuftanii osoo laaltanii wilii as malee hin dhaabbattu. As malee hin dhaabbattu. Ifiifuu nafu. Wallaahi ifiifuu nafu. Takkittii inni kaabaa tana gizee gad seene qabbana isaa dhagayam isa dhagayamtu. Barra haasi dhagayamu xurii cufa si keessaa baafti. Sah. Takkittii ati kaabaa jala sujuuddee yaa rabbi jettu. Wallaahi wabillaahi namni kaabaa jalatti yaa rabbi jee harka fuudhee harka ol fuudhee waan fedhe kadhate gallaan harkatti ati. Nagaadee ijoollee teenya beektaa hedduun dubbisa ijoollee akkanatti bikkuma tana bikkuma tanatti akkana wali qabeetiin awoo isin eessaa milkooytan jennaan wallaahi sheekha kaabaa tana jalaa milkooyne naan jaa. Allahu Akbar. Naggaadeen tujjaaroonni ajaa'ibaa kun Dubaay irraa dhufanii bikka adda addaatii dhufanii Si galee asitti gartee gammadanii deeman gammachuun. Halkanitti ijoollee Oromoo ka Dubaayii fi biyya adda addaatii dhufte halkanitti kun hoteela doolaara kumaa asitti guyya 8 ta'anii kutan. Ibaadaa nagayaan godhanii maal abbasii duniyaan. Si galee ganda fagoon galanii siin jee kun asuma galanii maal taate isaanii. Hoo ati maaliif daleeyta sa? Amma quubii seenneetuma dhufnaan siin jaa warra munaafiqni. Galee wallaahi siin jee quubii seenneeti. Ni dhufna Hoteela wallaahi. kana keessa teenya Ni maal dhufna. abbaa Kana jala maal taate Wallaahi sheekh Anwar. Hoteela akka tolu nu agarree. Baatii shanii hafe Ramadaana. Bar dheengadda ol ba'eetiin dheengadda ol ba'eetiin hoteela guddaa kana ol ba'eetiin gartee dubbisee beektaa maanaajara. Maanaajarri kaman na laaleeti sheekni kun naa ta'ee jee. Je'eeti wanni isaan akkannee odoo achi hin kaane ordora godhadhuu naan jee. Maqaan keenyu jee Anuwaar jennaan anillee Nuuri si kanaan naa ta'e hor waraqaa jee naan. Gaarri jiran. Si gara dhagaatiin aseessa ani kan kitaaba kanaa hojii walitti hojii jiru. Duuba Quubii seenaa. qubii seennaa si jee. Shakkiin godhin. Qubii seennee maallaqa olii qabannee waan hoteela keenyaatis waan viizaa fi xayyaaraatis qopheeffanna tana shakkiin godhin. Wallaahi ani gammachuun an gammade gammachuun an gammade waa lamarraa gammade. Dargaggeessa keenya ka biyyarraa kana ga'u jee dhufe. Ijoollee teenya tagartee riyaa takka wali qabamtee kasi dhufte duuba. Wali qabamanii kasi dhufan. Ani duuba gartee dubbiin tun na gammachiifte yaa hawaasa keenya wallaahi yoo nuti hariiroo teenya salaata rabbii wajji subhaana wa ta'ala yoo salaata gartee neetworkii keenya rabbii wajji amma fakkeenyaa moobaayil keenya kun neetworkii yoo hin qabaanne addunyaa wajji wal ni agarraa Hin jiru. obboleessoo yoo salaata hin qabne bar faayidaa hin qabnu Neetworkii hin qabnu. ummanni biraa wanni itti nu caale salaata wallaahi miskiinummaan nurraa achiin buqaatu gaa yoo salaata dhiifne shakkiin godhin faqriin eenyu jette namni faqrii faqrii qalbii fi faqrii miskiinummaa qalbiitii fi takiishaatis naman salaanne jirti beekan haya taakka fakkeenya namni salaannes kunoo tujjaaraa jiraame jette qalbiin isaa miskiin Maallaqaa jiru malee. Maallaqaa jira malee kiishumaa hiitame malee qalbiin isaa maa salaama. Kunumaa narra harkaa ficaanii yaaddu. Harkaa faca bootis maal taate boo asir miiliyoonii gisee oli qabe halkan kana hisaabaa bula maallaqa kan dhiiroo akkam ta'a si galee kan nama bira kaayyate deddeemaa bulu si galee mi duuba lafti jiru tun lafa haramaati yaa jara keenya halkan kun halkan diidamii gartee sagaliiti aboo rabbi as isin haa dhaabu aboo warran dhufin rabbi haa dhaabu Amiin wallahi. ka as jiru immoo amatu rabbi haa fidu. Amiin. Obboleeyyan keenya ka biyya adda addaa jiru, ka biyya alaa jiru, aboo warri biyya alaa jirtan uzriin qabdanii maallaqa ni qabdanii koottaa. Koottaa uzriin qabdanii jara Kuma keenya. sadii ba. Eh? Doolaara 3,400. Ooka onlaayinii bootis warri paaspoora Ameerikaa fi Awustiraaliyaa fi Awurooppaa fi Kanaadaa Tikeeta qabu. murate dhufa. Onlaayinii barbuu kaamataa fudhachuu danda'a. Kaamataa fudhannaan tikeetuma muru. Hoteela karaa kishaanaa isinii barbaada rakkoo hin jiru. No problem. Si galee hoteela ka qaalii isinii hin goonu karaa kishaa bareedaadhaa isin ilaala. Waa takka waa takka sodaatiin Akka humna atummaan baalama keessanitti. seena. Akka humna isaanitti. Hoo maal taate hoo bareeda si ilaallaan sin jeeban. Hoteela gartee aboostoo karaa kishaa naa isin ilaalaa isin gartee amata dhufuuf amma umru amma hajjii koota hajjii koota insha Allah rabbi isin haa laaffisu. Rizqiis rabbi isinitti haa cabsu. Akkasii duuba obboleeyyan keenya hedduu takka gammadne mee fiilaa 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 mee waan si dhaga'ame dhiisi gaasanuudha. Akkasii hayyee kanaafuu jara keenya duuba rabbi gartee isin haa milkeessu. Akkanatti kun olaalummanni ibaadaa as godhu jiranii. Hawaa nyaatu sunuma nyaataa. Akkasii yaa jara keenya gaa insha Allah walitti deebina. Rabbi isin haa milkeessu. Amata dhufu hoteela guddaa kanaa tokko. Oromoo goonee Oromoo guutuu qaba jechuudha. Hoteela guddaa kana. Tokko Oromoo qaba tokko Oromoo bakka. Oromoo qabsiisaami? Oromootti galchina jedhan. Oromootti galchina da'awaa sun walii godhaa. Akkana hoteela kana gal hoteela kana hoo as qubannaa amata dhufu haa takka sodaatin haa tana. Maallaqa walii qabaa isin quubii seenaa. Anillee quubiin seenaa akkas insha Allah. Walitti deebina gaa'ii yoo rabbi jee yoo dandeenye booda waa'ee fixrii irraa dubbannaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageetti.